جلبته افتاني موميچ منسترا دكتور ابي احمد دودا نانو قلقليسو سرركابي جاتي لبسني جرو كنا اول قبته قلچي سمغالا فنني نانو ونغرغرا كيسديمني جراتو تافي kannen qulqullina nooratti hirmaatanii yookaan immoo daandii qulqulleessuudhaafi kosii manneen jiraattotaa keessaa bahu sassaaban yeroo haasofsiisnutti ammallee ilaalchi hawaasaa akka hin jijjiiramin kosiin kun mana isaanii keessaa akka inni ba'etti kanneen hin fudhan akka jiran nutti himanii jiru. Baqee leellaa nuu misayyeffate. Inni alfaxxaar nuu hin gabaashaadhaan qoshaashoochi maatti qoshaashoochi qoshaashoochi. Kosii manuma isaaniiti ba'e akka malee jibbu. Nuyi miti balfa kana kan oomisha. Warri kosii. Dhufan dhufan jedhanii xireeffatu. Nama sammuun isaa xuraa'etu akkanatti kosii xireeffata malee kosiin sirnaan adda ba'ee nutti kenname gatii baasa. Qoshasha qabeetaachuu hundoota allachuu sallagan. Nagargi naata gabaachuu hundi qabatan. Akka kosiin mana isaaniitii ba'u ni barbaadu garuu cinaa isaanii akka taa'u hin barbaadan. Kosiin immoo amaluma isaatiin kan yoo bubbule dafee foolii kennu jira. Kanaaf kan tortoruu danda'uu fi hin tortorre adda ba'ee kaahamuu qaba. Magaalonni wiirtuu qaroominaati. Jiraattonni magaalaa tokko tokko garuu gocha fokkisaa daandii magaalotaa gubbaarratti hojjetu. Amma kosii jalaa kaaftee ammuma fidee itti gata. Achumatti fincaa. Nuti kosii gosa adda addaa addaan fo'aa oolla. Dhoksaan gola namaa keessa jiru nu biratti diigamee ilaalama. Amma raasu yasaran yalaa gadmanan. Ammuma osoo hojjennu bakka hin malletti gatee kan deemu jira. Maal goota hubachiisuuf yaalta malee ni reebda. Lola keessa galuurra obsineetu bira dabara. Hojiin naannoo qulqulleessuu obsa barbaachisa. Inni qoshaashaa humni qotamu sababa. Sababummaan maan masiraachu. Akkuma kosiitti kan nu ilaalu jira. Nuti garuu fayyummaa isaanii eeguudhaa fi buddeenis jennee hojjechaa jirra. Kosii addaan baasanii kaa'uun nuyiif hojii guyyaa guutuuti. Isaaniif garuu. Hojii daqiiqaa kudhaniiti. Dargaggoonni daandii gubbaatti kosii dhiisanii deemanis ni jiru jedhu hojjettoonni kunneen. Wanta nis caatus kaasta giranaalee jiru dhaabbataadha. Daandiin kun daandii guddaadha. Asitti kan nu rakkisu dargaggoota cimaa qama'anii haftee isaa gatanii deemani. Nu biratti kosii adda baasanii kaa'u irratti jijjiiramni jira. Kan hubannoo gahaa hin qabne kun hojii keetii jedhee si tuffatee darba. Kan hubannoo gahaa qabammoo siif gadda. Kosii sirnaan fidee bakka walitti qabu kana kaa'a. Ilaalchi daa'imman kosii sirnaan kaa'u irratti qaban fooyyaa akka ta'ellee hojjettoonni kunneen himaniiru. Namoota gurguddaarra daa'imman wayya. Niitiin xaluu barattootas waan ta'aniif miira gaariidhaan hojii kana ilaalu. Namoonni gurguddoon garuu ammallee maal na dibdeen hojjetu. Hoteela keessaa kosii qaruuraa fi burcuqqoon caccabaan yeroo baay'ee quba nukuta. Namni tokko jiruuf jireenya isaa keessatti yaadaaf yaaddoo keessummeessuun ofis namas akkuma fayyadu namas miidhuu danda'a. Yeroo nyaatee dhuguu fi jiruu isaa mijeeffachuudhaaf carraaqu ammoo balfa dhuunfaa fi naannoo isaatti maddisiisuun ofiif hawaasa isaa irrattis dhiibbaa uuma. Balfa ofii uuman ciiggaa'uun garuu of dhokachuuf yaaluudha.